Dhiira fadhu dhiira argaa. Ay zammaanoo, salaamu alaikum. Waalaikum salaam Raamaa. Wayi namni mirqaan akkana qabu maali? Maasha Allah. Nam nagaa. Fayyaadha. Akka keetti maa jira bar. Maaliin tahaa jira? Akka keetitti anillee harka halkan mirqaanaa beekta. Oo, halkan mirqaana siin jaani? Naan hin jenne ni arke. Mirqaanan qaba nashaata. Maashaallah, ammallee rabbiin si haa dhiisu, gammachuu malee gadda rabbi sirraa qabu. Aamin. Aamin. Qashxii keenya. Qashtii teenya. Qashxii keenya. Keenyettidha. Yes. Bareedaa namaa. Yoon tola kana fi taseete jedheera. Akkami jirta, ati heerumte? Ah, akkanumatti hin jira akkam. Kana heerumin. Kanneen hin heerumin. Ka feestaala sirraan dhoohin. Yaa abbaa feestaala. Akkanumatti hin jira akkanumatti. Maasha Allah. Lubbuu ni qabdaa ree? Hin qabu. Takkittiiti jedhanarra jirtu sana malee. Oo. Waan biraan balleessine duba. Rabbiin na arka. Dubra. Dubra. Wallahi. Hay. Zamaanoo yoon heerumin maaltu balleessa dubrummaa? Dubrummaa yoon heerumin wanni balleessu. Jaalallee sin jaaladhaa. Eessa jirtaa, wal haa garruu, si yaadee, si malee bilaash, maarree maarree waan jedhanii wali kakkatabanii wal agaranii afaan baalagee godhan. Tanaaf Naa katabeen jiru. balleessu. Sodaa rabbii dhabuu. Yoo ganaa naa kataban malee. Haa? Namni naa katabe hin jiru akkas yoo ganaa kataban hin beekne garuu. Katabbiin hin baddu. Lubbuu qabaachuu, jaalallee waan jedhan tanaaf balleessa. Lubbuu Abbaa qaa sagantaan tadhalaan dhiira argaa ishiin danda'u. Asuma jala teessanii ilaaltan malee. Hin xuyne jechuudhaati. Naan katabnee garuu yoo kataban, yoo ganaa kataban hin beekne. Kana dura hin Katabbii maalaa katabamne. seetti miyyoon. Ganda keessanii katabbiin baddi dubrummaan. Wali katabuu jette moo walii katabuu jetteetisa? Lubbuu waliin jechuuf jaalallee qabachuu, maarree maarree tanaatu gaa osoo hin heerumin waan dilla takka balleessa, tun haraama. Waan rabbiin haalaan jibbu keessaa ishiin takka tana. Kana ganaa Kana goone. gootee. Hin goone, hin goone. Alhamdulillah, ganaallee rabbi naa tiisu. Afaan baalagee takkaan goon jaartii namaati jechaa jiran kan komantii jalatti. Jaartii namaati. Siin na fuudhee kama akkas duusan. Jaarsa qabdi. Namni Fidi akkana siin jaarsa jaarsa. qabaachuu hin danda'u. Daftee aarti hin heerumne. Mee viidiyoo Hay. bara. Obsaan qabdu. Namni si jammar, namni jaarsa qabu maal asirraa godha isaa kana zaman. Qoy si jammar haa ta'u qoy si jammar hin jenginin tarta ka viidiyoo banadhu. Garuu lubbuu viidiyoo natti hin tolu amma. Aboo isinitti mee anumarraa gabbu'e. Anumarraa gabbu'eeti. Kam zamaan heerumteeti kam zamaan. Fi haza kam zamaan jaan arabni. Tura nama turaa heerume. Dargii keessa. Dubartii qoftiin ergaddaa salaataaf hin deeman. Daqiiquma 5 10tu naafa. Si ol fidutti hin jira, fuudha feetaa laalladhu, jala taa'e follow godhi. Gabbuuf hin deeman azaanu jira subii. Habiibti, fiinxa harmaa na dhukkubaa dhageessanii. Akka Eh? harma nama jedhee na dhukkuba. Harmi Kan takkaan dhageenya abiriin guyyaarraa qayyaramte tiyyatuun. Tantee maal taate amriin? Wanta kan qabu waan hattaan dhukkuba garaa kanaa amma arge biratti. Hayi. Natti ergite haasaa bira jira. Miskiyya. Garaa dhukkuba. Misko. Yaa iibii namaa dhaggeeffatu naaraam. Fiinxee harmaatiin na dhukkuba. Yaa haa baatu, wallahi rabbi nama hin dhiisu. Dooktaran fakkaadha. Fiinxee harmaatiin na dhukkuba waliin jaan. Natti erganii gastii. Duuba harma luugaadhaan fiinxee harmaatii si dhukkuba akkami? Akkam godhe jaarree zamaan kanatti ergitanii teessanii haasawitan. An akkana dhalaa taanatti garallee nan dhukkubu. Maarriyyoon maaltu naan geedeen? Eessaan dhalaa fakkaadha areedas nan qaba. Bara laamuma ajaa'ibaati. Guyyaa adii si maracha jarri miskiinni kun. Giiftii kun qaban taanii taanii jala qoqqobla kun amma warri giiftii hin qabne miskiinonni si maracha. Koomentii kana dubbistamu. Fiinxee harmaatiin na dhukkubata jettu sana laaltamu. Mi'aan akkamiin isaan godha? Harma luugeen. Astagfirullah. Yaa Rabbi nu araarami. Mataa sidha. Amma ta'e hedduu asirratti turuu hin taatu. Yaa Rabbi dafii jala Ameerikaa na geessi yaa Rabbi jaartii tiyya bira. Ah, Na tuuttis? Salaam alaikum. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagaa? Nagaa fayyaa keeti. Na tuuttisan 3322. Maqaadha? Laa maqaan Nasta'oo ja'a. Nasta'uu jaayida. Na tuuttisan jaayeetin warra mutuutu Nasta'oo. tuutu. Eh? Nasta'oo Hassani. Oh. Adda been na dheerate. Nagaa qabda? Lubbu. Nagaa fayyaa. Way na tuuttisan teenya. Maaliif jirta? Nagayaan qaba kunoo. Ah, Heerumte? A'aa. Maali gandi nagaami? Nagayuma lakki. Rakkoo jira jee. Qad lamaan Laa. heerumniif. Footoo irratti gizeen silaa luqaamni illeen guddoodha. Ifana laaqa. Ni ariite gara si gube. Tokko tokko lee alaalala. Dhiirti takka takka illeen singigoodha singigoo. Gabbaatee ol dhuftu Ni yaa jiraame uummata. namni hamaanii fi qooqa walum keessa jiraame Fayyaa ta'e. Akkas. Kan bulfachuu walaalee firaa ari'ee mi'aayye. Inni ariitee dubate. Ani wayin ari'a nama narri'u bar namni quuquufe nama deemus taa hin juuni. Ni kute. Deemuu fayyada karumaan banaaf jechuudha. Ni kute. Yoo callisee kute siif badii qaba. Akkami gurbaa mana keessatti? Hojjaa bankii qichuufi. Laa guna bira jiru gammachuu bashaashu waan itin waan dhabu hin jiru waan inni barbaadu. Dhiirtii hojjaa sukkaraa fete hojjaa sukkaraa Muhammad qichuu fete. Itti qichuu. Ittiin qica. In kannaaf. Tana alaatitti urgaa waa dhiisa tan malaa sun fiige. Itti mul'achuu dhabde mana keessa. Kanuma nagaan hojjaa qichuuf. Nagayuma fuula bareedaan gammachuun. Kismidaalis mursiiste. Haa meedhiis. Ni wallaale suni. Isaan wallaale. Waxaad doonaysaa. Duuba. Amma akkamiree duuba? Fixattanii sanii wajjin. Amma dhiisaan iddoo ofirraa dhiiseetumaan yoon dhiirtummaan akka isaa sun taate dhiisuu irra wayya jeetumaan ofirraa dhiisee. Haga duraa kana. Dalagata. Dhiirtii hundi amma isuma si fakkaatti. Xiqqoo bultee yoo dhufte hoo. Moo amma aara isaatii yoo tokko irratti if gallakkiste TikTok si jalaa taate. Amma dhiiseetiin bar dalaga Aaraan if dalaga gallakkisa. irratti hin citaa. Amma duuba san osumaati kasmidaalis mursiiftu. Osumaati shaayii sukkara qabdullee itti kennitu. Qooqeetuma bahee jechuudha. Beheeti. Kaniin jiru waan feete na gaafadhu. Waan mee dhalaan arrarraa dhalaan tokkumaan je'een. Waan narraa Bar dhiirti dhabde mana dhala keessatti waan jaalala biraan barbaaddu feetu bar. maaliin Dhiirti je'een. dhalarraa wanni ishiin feetu takka jaalala. Lama basmatii. Basmatii gizeen jedhu sii galte gaa. Basmatii. Sadii naga isa jeequu dhabu naga isaa kannuu kismidaal mursiisuu fi basmatii isaa kannuu. Dhagaye. Duraan gammachumaan wajjin jiraachuu turre ji. Gurbaa. Akkuma tokko galanii dhiisanii jijjiiranii na fidanii. Akka durii miti baramma amma rakkoon dhalaa teenyaa maali beektaa? Laal amma fireena makiinaatii fi dhiira ammaa sossobanii qaban. Sossobbii paampaa jedhanii warri makiinaa gurguddoo of ni beeka. Dhalaan dhiira cinquu baattee qaqqabuu bubbute gadhiisi. Namni sossobaa fi kadhaa wajji jiraatu hin jiru. Isaa taati jiruu isaati ni jiraata. Si wajjin. Didaa gadhiifte haa kutu. Waa takka Akka si barakasitti hin gadhiiseetiin ani. Namtichi naa taa'i ateettee qamisa qabdee naa taa'i lubbu ansiif badhama. La. Maaltu fide kanaan? Maaltu fide? Bada'uun maal wanni akkasii. Taa'uu dhabnaaf Laa. namni Dhiiraa fi dhalaan akkamitti hojii jiraate na beektaa dhagaye. lubbu? Uumameeliin bichite. Amma rakkoon amma dhalaan teenya qabdan ilmee xiqqoo si hima. Hogga garii dhalattiif wallaalte. Dhiira tana irratti dhiirti tun nama dhiira irratti ta'uun feetu amala ishiiti. Dhiirti kabajaa feeti dhalarra. Yoo akka booza boozaa tokko anaatu marrijju anaan marrijji miijji jette. Assalaamu alaikum siin jette. Dhiirti waa hundarra miskiinummaa ishiitiin nagaya feeti. Kun amala dhiiraati. Amala dhiiraa kana maa baruufi diddan. Waa hunda daran dhiirti nagaya feeti. Humaan feetu. Fooqii dhadheertuu waa hedduullee hin feetu dhiirti. Dhiirti wanni feetu. Nagaa ishii yoo nagaa mana harkate hojii yoo qabaatu baate ni uuma. Nagaan gabbee nagaan galuu fedha. Nagaa mana keessa waan jettullee dhaga'uun fedha. Laa ani cinqii nama Ammas jammar shaashaa jechuu qabda. Akkasitti rabbi haa deebisu kakute. Ilmaan ni qabda. Shaasha. Ilmaan lama. Lama. Dhiiraa dhala. Masha Allah. Eenyu si Haadha qabeenya tireeti. Woy. akkas. Akkasii fanaa bara. Alhamdulillah jee. Yaa alhamdulillah jee ilmaan kee guddifadhu. Alhamdulillah rabbil alamin rabbi bakkaan naa ga'u. Yoo ati haadha jabduu taatee ilmaan kana nagaa akkana gurra micciiree obsaa fi mana kan kellaale rabbiin jaarsa gaarii sitti fida hayya. Akkas efanaan tana naatti guugattee ijoollee tiyya guddifadhaa beekte. Maasha Allah. Amma mudhii irra dafee. Abbaan biyyaa kun. Subii azaanii jira. Haa obboloo dafe. Qona kun niiraa kan nuuf deef akkana godhata abbaan biyyaa. Subii azaan gorsa keessaan nan gorsa. Annuma nama as jala namarra nama gorsa kun akka itti garaa kana na gogu. Maal jette lubbu dhiifama miira keessan gale. Rakkoo hin qabdu. Akkasi kaasa. Akkami sila dalagaa faani qabdaami hojii mataa keetii ni fifiiggatta. Dalagaa ittiin jira maashaallah. Suudiin jira ho'i. Wayi tujjaara reeti maal dhabde Akkas. maal dhabde. Rabbiin waa takka si dhorku. Rabbiin waan lama naman dhorku beektee takka si dhorku takka si kadhaa. Yaa. Akkasi kun amma armaa duguugachaa ijoollee tiyya armaa danda'achuu jira. Aboo rabbi si haa jiraachisu bareedduti. Qalbiin na jalaa sin cabinaa. Amiin amiin. Nan cabdu lakki. Waa takka laal narraa fataa iyyii deem. Booni bareedaa kana sitti fida rabbiin. Yoo ati itti gafuu baatte gaa kun hundi. Yoo ati itti Laa laa balleessite namatti ammoo kasan daraniitti nama dhufa. Rakkoon bakka tana maali gafuu eeggatuudha. Ati itti balleessuu dhabuu namni tokko miidhamaa ta'uu wayyaa beeka. Bakka jaarsaa fi jaartii tanatti fa miidhameeti. Yoo ati miidhamtuu taate rabbiin hal jazaa'u liinsaan illa liinsaan. Jazaan waan gaariidha waanuma gaarii. Yoo ati waa balleessuu baatte qashti qushushummee bareedaa kana fideetuma hoo siin ja'a. Hanga ati kiyyaa'ee jettee amanuu dadhabdu takkatti. Si galee? Akkasi rabbi kanuma keessa sun naa fidu. Aish, maashaallah, ish booni boo, inni ashoofta. Inshallah. Naa fi dirtiin inshallah ati khayrumaa fi. Rahatee fudhadhu.